salaaleen maal fakkaatti akkanaan hin jenne garuu shubbistuu tokko qabadhee dhiyaadhe baga nagaan nuufte keessummaa ko baga nagaan eegda nagaadha fayyaan akkam salaaleen maal fakkaatti bareeda daawwattoota keenya Adaanechi egaa shubbistuu beekamtuudha si waamte moo aartiin situ gara aartii deema sanyumaan na waamte natti fakkaata shubbisnis na waamtetti anis bira deemeera ani salaalee jedhe Adaanechi eenyu yoo jedhame ma eenyu jette Adaanechi akkuma ati jette salaaleedha Shawaa Kaabaa magaalaa Fiicheeti baadiyyaa xiqqoo tokko keessatti guddadhe Giraar Jaarsoo jedhamti ganda torban ishee magaaluma qarqara baadiyyaa bareedduu tokko keessatti guddadhe teessatti barattee barumsi kee maal fakkaata yeroo bara ijoollummaa ani kan inni baradhe achuma mana barumsa Abiyoo Fireef Abdiisaa Gaatti Fiicheetti jechuudha baadiyyaa irra deddeebi'een barachaatii ture walakkee immoo nan shubbisa walakkee hawwisootu ture hawwisoo magaalaa Fiicheetti ture hawwisoo sana keessatti hojjechaataan ture walakkaas nan baradha walakkaas nan hojjedha umurii koo xiqqoo ta'e tanaan 2096 2002 waltajjiin ba'u ture fedhumaanaan achi tura malee sana booda waltajjiitti kan hin ba'u qabe 2002 hawwisoo gurguddaa keessa hojjechuu qabe gara Finfinnee dhufee dorgome jechuudha dura baadiyyuma keessatti wanti hojjetamu jirame kanneen akka cidhaa gaafa cidhaa jira gaafa ollaatti waa jiru hinaafu baay'een jaaladha sirba jechuudha isuma isa sirbaan guddadhe jalqaba irratti mee ishee kam yaadatte wanti nan yaadadhu jalqaba irratti sirba cidhaati ammallee nin hojjedha sirba cidhaa baay'een jaaladha sagaleedhaan jechuu dandeessaa nan danda'e jedhi birroolee roobee warri badaa baasee maqaa baasee galaamee cinaa magaalaa birroolee roobee yaamagoo ogeechi saloni poolishee turgaa'e akka corqarmi roobee isa roobee jaama yaayaa mucayyoo nama gubbaaya jaarsa gachisiiste gaaya gachisiiste gaaya sagalee bareedaas qabda gara isaatti toon darbiin dura garuu egaa shubbisuun ogummaa guddaa ogummaa kana akkamitti argatte ni baratte moo isuma ijoollummaa keetti fiddee dhuftee iddoo kana ga'uu dandeesse ijoollummaa kootti mana barumsaatti illee nan hojjedha sagaleen hojjedhannaa sanii yeroo waxabajjii manni barumsaa naa cufamu nan hojjedha ture sanumarraan gara hawwisoo magaalaa Fiicheetti gaafan darbu leenjiin tokkotu dhufe hawwisoo salaaleetiif marsaa lammaffaa warra durii odoon taane hawwisoo salaalee marsaa lammaffaa baandii biifturaa gad erganii leenjiin ulaatan Diimaa faadha obbo Diimaa faa Nageessoo Baayisaa faa dhufanii achitti nu leenjisanii sanuma booddeen leenjii xiqqoo argadheesaniin anis tattaafachaa ture hin hirree waan humna koo bakka yaadis ga'eera shubbisuun aadaa wajjin wal qabata aadaa guddisuu irratti immoo ga'een hawwisoo baay'ee guddaadhaas cimaadhaas isa akkamitti ibsite hawwisoo ani akkamittiin akka ibsu beektaa keessaa shubbisa kan koo ani mallattoo eenyummaa kootiitti eenyummaa kootti na barsiisee oromummaa koo na barsiisee guddinaalee oromiyaa akkam baru eenyummaa koo keessumaayyuu akkam baru kan na taasise hawwisoo fi shubbisa kanadha sigalee ani eenyu akkan ofiin jedhu oromiyaan maalidha oromiyaan eessa maalidha kan jedhu san isarraa hin bari fakkeenyaaf ammaatii Shawaa keessatti guddattee oromiyaan bal'oodha naannoo oromiyaa hedduu keessaa immoos aadaawwan hedduutu jira afaan keenya tokko haa ta'u malee fakkeenyaaf amma tarii gaafa shubbistu kasi rakkisee jira uumama kootiin hin danda'u jedhee of hin dhiibu yeroodhaaf keessayyuu gizee leenjiin namaaf laattamu namoonni tokko dafee qabachuu danda'a ani immoo uumama kootiin dafee qabachuu hin danda'u garuu eddiin qabadhe booddee waan sana caalsiseen argama yeroo tokko leenjiin naannoo laatamu ragada jiddaa salaaluma keessa ragada jiddaa adda jiddaan naa dhufuu didee jiddaa keessatti riitimiin adda kan jiddaa adda rukkuttaan isaa adda baay'ee nama rakkisa achuma Shawaa keessatti riitimii isaa agarsiisnu laata agarsiisnu hayyee luka lamaaniin hojjeta
Baay'ee nama dhiba. Kanaaf agasii dhufutti baay'ee si rakkisa. Shelluukti bitaa kun tole jetteen dhuftu. Tole. Dabilii rukkuttu. Tokko malee. Tokko malee dabilii toletti si rukkuttu. Addaa wanti kun. Riitimiin isaa baay'ee addadha. Si rakkisee ture jechuudha. Baay'ee na rakkisee ture. Waltajjii irra illee hafeen ture waan ani san dandeenyeef waltajjii guddaarra sana booddee garuu caaleen argame. Caalee argame. Narraa barachuu qaban ergasee. Maaliin dhagaye immoo aadaa kee guddisuudhaaf hojiiwwan gurguddaa hojjettaa keessattuu cidarratti dabaaluun jira mee warra cidha mee sanatti mee maal jechuudha? Cidarratti dabaaluun duraan hafee ture. Sargitti qatafarii hojjenneeti. Akka deebi'u goone iskaayilaayiti keessatti shinootee hidhannee sana booddee eddii cidha sana hojjennee ummanni simate. Ummanni simannaan keessi ku baay'ee gammade. Ejjennoodhaan itti deemuun qaban jedhe. Eddii hamma kana isa durallee shinooyyee aseesaa hin beektume? Aseesaa bara jijjiiramaa sana keessa akkuma jijjiiramni dhufeeni giiftii daadhii hin beektodhe. Giiftii daadhii faana wal mari'anneetu akkuma saba biraa sana maaliifi silaa aadaan keenya kuni utuu uummata keessa gadi buune waan baay'eetu jira. Isaan keessa muraasa dhaloonni akka baratu maaliif aseesaa kana gara keenyatti yeroo birraa qaammee jechuudha. Sirba qaammee kana maaliif Finfinnee keessan gashinu jettee natti himtee aniinis ittiin mari'adhee ishee faana wal mari'annee ijoollee weellistoota beekamoo walitti qabannee Elsaafaa, Buzaalamfaa walitti qabannee Adaamarraas Finfinneedhaas biifte ijoollee ciccimoo walitti qabannee eegalle hojii sana. Gaafa dura eegallu Finfinnee giddu galatti eegallee gara masqala addabaabaayii buunee caffee buunee haga achi geenyutti kaa dhakaafaa nutti darbachaa turan yeroo sana yaadattu bishaaffaa nutti naqaa turan wanta haaraatti ta'e jarattis nu arrabsaa turan uffata shawaa uffannee kun keenya wanteechaa turre akkamitti akka gadaantummaatti nu arrabsaa turan nuun immoo kaayyoo qabna waan ta'eef sanan dhageenye san maal ijoollee hedduun illee waan sana hojjetanii har'a Finfinnee walakkaa yoo birraan baruuf jiru calalaqxee mul'atti. Sunis firii keenya. Firii keenya akkuma sana sirbi cidhaa kunillee yeroo jalqabaatiif sirbitti qatafarii hojjennee gara salaalitti illee deebi'ee wanti sun akka hojjetamu keessayyuu ijoolleen dhageettii qaban yeroo cidha isaanii raawwatan itti himaan ture. Sin dabalaa akka bareedan sin goona jenneetu waan sana hojjechaaf jira. Guruupiin qaba guruupii isa hojjetutu jira. Yeroo namni na barbaade shinootee ku hidhadhee shimala isaanii dargaggeessi qabatee aadaa uffataniit karameellaa hidhatanii karameellaa sana malee keessatti immoo sanyiitu jira. Xajjisaarri ni hidhama. Qeerroon gaafa fuudhu karameellaa xajjisaara harrittii fi sanyiitu hidhamaaf. Sana jechuun maal jechuudha sanyiin akka sanyii sanaa baay'eedha. Harrittiin sun immoo akka harrittii sanaa walitti urgaa akka karameellaa sanaa walitti mi'aa jennaan. Namni dhugaa baay'ee gammadaa jira uummannis. Anis immoo gammadeen hojjechaa jira kana caalas immoo nan hojjedhadhee yaada. Akka jabaattummaa abdii qaba. Nan hojjedha. Amma iddoo barbaadamtutti waamamtee hojjettaa jechuudha. Kaffaltii baay'ee kaffalchiistaa? Lakki akkuma humna isaaniitti isaan ani yeroo baay'ee yaadanii naaf kaffalu. Ani kaffaltii ijoollee qofan gaafadha. Kan dadhabbii keetii jedhanii naa kaffalu. Dafqa waan ta'e. Waan dafqa kiyya ijoollee walitti naa qabedhu waan seremoonii sanarratti barbaachisu nan bita ofii kiyya wanteen ammasiif kaase sana booddee waan dadhabbii keetii jedhanii naa kaffalu. Ani edda aadaan kiyya amma ta'e naa bahe sana booddee immoo akka sirriitti naa kaffalan godha. Namni akkamitti simate aadaa isaa fakkeenyaaf amma aadaa naannoo tokko tokko agarsiisu lammii yookaan uummata biraaf agarsiisuudha beeksisuudha. Maaltu dhufa fiidbaakii jennu kun maal sitti maa jira uummanni? Uummanni waanuma bareedaa natti maa jiru keessayyuu jechuudha. Arrabsoon akka keenyatti hafee ture. Keessayyuu gaafa mana intalaa dhaqxee yoo soddaa arrabsite jaarsoliin biyyaa hin lolu turan. Amma gaafa nuti hojjechaatii jirru namoonni gurguddaan nutti lolu. In hubachiifna. Hubatanii amma hin hubachiifna edda hubatanii booddee baay'ee jaallatu. Gaafa nuti kan itti darban waan ta'eef hin bara. Keessatti darban waan ta'eef. Baay'ee jaallatu yeroo baay'ee immoo yeroo nuti hojii kana hojjennu haadholii gurguddoon nuuf jedhu.
nuun uffata sana uffannee bareennee dhannaa nuun inni gallaa fi isaaniin jedhu gaafa isaan jedhani nuun isaan biratti gaafa waliif ilaallu hin jirru nuti. Isaan aadaa isaanii qabatanii jiru. Aadicha gaafa isaan biratti ilaallu hin jirru jenna. Gaafa san maaltu sitti dhagahama gammachuus sitti dhagahama. Edaa uummanni kun barbaada waan kana jechisiisa. Kanaaf gammachuudhumaan kan inni hojjedhu bakka na waaman hundi hanga hamboo illee deeme hojjedheera bara kana Gincii irratti hojii bareedaa hojjedheera. Intala dubaraa biratti sirba sirbamuu fi ajennuuf mee ummataafis. Oggaa fudhatee deemu. Qalloo koleessaa kophaa'ii singees sumboo ataraati qalloon daddarbinaa ilmoo ataraati qalloo koleessaa kophaa'ii singeessa jedhu. Sagalee bareedaas qabda. Dhugaa dubbachuudhaaf aadaan kun irraanfatamee dagatamee okatamee taa'ee ture. Akka maal gammaddareeti? An baay'een gammada silumayyuu dhalootuma kootiin waa baasuun natti tola. Gaafa waa hojjedheen uummanni na simate na gammachiisa. Caalatti immoo nan fedha aadichi akka bahu jirami maal fakkata hin beeku garuu akka bahuun barbaada. Si galee keessayyuu aadaan gara salaalee kun waraabameen dha'u. Yoo gadda isaa sirbaan ibsata. Yoo namni isa jalaa du'e sagaleedhaan waan si boochisu. Buuseefiit nama sanaa si boosisaa gammachuusaa gaddasaa bal'inasaa dhiphinasaa sirbaan ibsata ummatichi. Shubbisuurraa gara sagaleetti akkamitti deemte Adaanichi? Shubbisuu kanammoo heerogiraafarii hojjechuun jira. Isarratti immoo baay'ee barsiistaa odeeffadheera. Gara sagaleetti otoo hin deemin dura ijoollee akkamiif barsiistaa? Heerogiraafii hojjechuun nama dhibuu? Isa ogummaa akkamii addaa qabda? Wanti nama hin dhibne hin jiru. Keessuma dabarta malee ijoollee hedduu leenjiseera. Keessayyuu baandii Shanan Gadaa keessa waggaa hedduu leenjiidhaan ture. Dabalataanis gara salaalee galee ijoollee hedduu gara aartiitti galcheera. Ijoolleen ani leenjise sunillee hedduma babbareedaa jiru ammatti jechuudha. Gidduudhaan adda hakutu malee si rakkisa. Dubartummaan jira. Wantoota baay'eetu jira isa sana ka kutannoof murannoo keessa barbaachisa sana keessa darbeetumanii bal'adheen bakka kana ga'e otoo hin taane wantoota baay'eedha. Keeroonis nama rakkisa keeroon sammuu gaafata si dhukkubsa keeroo takkitti hojjechuudhaaf yoo xiqqaate sirba tokko irratti keeroo 10-15 hojjetta. Tokkitti baasuudha. Takkitti irratti jechuudha. Waltajjii kana irratti yoo gara ummataatti baattu gosa takka qofa agarsiistu. Biriijii sagaleetiin biriijii meeshaatiin biriijiidhaan qayyarama wantichi. Yoo sagalee tokko asitti tokko gara biraa deemee hojjechuu qaba. Sana hojjechuuf immoo baay'ee nama dhukkubsa baay'ee namatti ulfaata. Sana ka obsumaan keessa dabarta hin hojjetu. Haadha ijoolleeti ati amma fakkeenyaaf ijoollee qabdaa jiruu qabda akka mireessa irratti ijoollee meeqa qabdaa jiruu keessatti nama si gargaarutu jira? Ani jiruu koo keessatti haadha ijoollee lamaati. Ijoollee koo xiqqoo ta'ee abbaa manaa kootiinis walii galuu dadhabeen gara biyya kootti galee. An Finfinnee jiraachaa ture naannoo Laga Xaafoo. Manni kiraayii natti ulfaatee jennaan gara Fiicheetti deebi'e. Fiichuman jiraadha. Ijoollee koo qobaan guddisa abbaanis hin gargaaru. Hamma jirtutti waan gochuu qabdu sana hin goota sii galee. Ani nama tokkoon na gargaaree nama kanan bakka kanaan nagaye namni jedhu hin jiru waaqa tokkicha malee. Jabina kiyyaaf waaqa tokkicha. Maatii koo tokko hin jenne maatiin koos maatii baadiyyaati ofirraa fanii maatii naa ta'anii miti. Cinaatti maatii koo warreen cinaa dhaabbadhuudha malee warra isaan na gargaaranii waa naa godhanii miti. Rabbuma tokkichaa fi cimina koote dheeyyaa. Daawwattoota keenya kun ETV Afaan Oromoo qophii babaarooti. Qophii babaaroo keenya har'aa egaa shubbistuu, weellistuu, heerogiraafara hojjechuudhaan waltajjii tokko tokko keessattuu cidha keessan dabaaluudhaan immoo Adaanech baay'ee beekamti. Isinis akkasimattan abdii qabna. Rakkoo hedduu keessa darbitee turte. Rakkoon sun maali? Ani otumanaan asii gara Fiicheetti deebi'ee ijoollee koo guddifachaa jiru jireenya kiyya samma ta'e fooyyeffadhee eddiin dhaabbadhetti harmee koollee gara magaalaatti fudhadhee xiqqaate baay'ateen jedhu akkashiin hirriba nagaa raftuuf
Eddiin akkas godhee jireenya koon itti fufadha. Amma booddee boqonnaa argadhe obboleenyi koos hirkattummaa namaarra bu'anii of danda'an eddan jedhetti dhibee hamtuun na qabde akka tasaa. Bobaa kiyya jalatti waan xiqqoo tokko argee mana yaalaa dhaqee shakkee uuman dhaqee gaafa naqu kaansarii harmaa qabdanan jedhan. Aluma tokkotti. Aluma tokkotti yeroo sanaa fi natti himuu sodaateera dooktarri. Dooktarri fiichetti narratti arge deem gara Finfinnee ilaallamii. Wanti kun maaliif dhufee laata jedhe. Gara Finfinnee dhaqi ilaallamee bakka akkanaa eeruun alaatee nan deemee. Deemnani as Phaawulos Filafiittiin yaallamee narrifadhe. Dooktorichi nan beeku yaalii koo iddinaa godhe booddee wanni kiyya qabateet waraqaa kiyya qabateeti Adaanech jedhee na yaame oon jedheen. Maskootiraan gaafa fudhachuudha ani siif fidee dhufaa ture naan jedhe. Silaa kaaniif karaa maskootii laataa namaaf ture naan jedhe deemanzuma jedhee amma morma kiyya na qabateeti gadi ba'ee. Ijoollee qabdaadhe nan qabaan jedheen maatii gargaaru qabdaadhe maatii na cinaa dhaabbatan qaba garuu waan guddaa maatii na gargaaruun qabuun jedheen of yaalchisuu dandeessaa jaarsa qabdaa jedheen gaafannan jaarsa hin qabu waan jaarsa kun gargar ba'eera jennaan sarjarii ta'uu qabdaa jedhe maarree sarjarii na taasisaa sittiin jedheen na taasisaa sittiin hin dandeessu maallaqa isaanaan jedhe baay'ee gaafatannan abadan hin dandeessu qobaa keenan jedhe. Dhaqeetuma deebi'ee dooktora keessanatti itti agarsiisin an jedhe galgala fuudheen naqee gara fiicheetti deebisee maal siin jedheen an jedhe. An silumaa gaafa inni mormana qabatee ba'u rifadheera. Harmarratti wanti namatti dhufu kaansariidha waan ta'eef rifadheera. Kaansariidha naan jedheen jedhe. Nan sobee dooktoricha naan hin jenne minni kun sarjarii ta'uu qabda. Akkasuma sammuun kee. Sammuma konnate kaansari. Anis beekee utuma nan sin ilaalin kaansarii ta'us akkasumatti si beekee. Kanaaf immoo daftee yaalii argachuu qabda gara hospitaala Fiichee deemiti Xuqur Ambassaatti si barreessanii naan jedhe. Amma Xuqur Ambassaatti si barreessan jedhe gara hospitaala Fiichee gaafa naqu namoonni baay'ee dhukkubsatan jiru. Ani lukaanan deema miti warafaa qabu warafaa sanas jibbee ani waan hin qabu gurguradhee too yaallamuun qaba. Waggaa kaan immoo waan hin qabu kun ijoollee koofaa taatu of balleessuun qaba silaa inni na ajjeesa jedhee murteesse. Dhibamicha ani dhibamicha akkamittiin beekaa yeroo fiilmii afaan Amaariffaa irratti guyyaa isaanii eeggatanii gaafa namni du'u waan akkasiitiin laala guddadde silaa na ajjeesa waan ta'eef murtoo koo murteessuun qaba gara manaa galee. Obboleettii koo hangafti na cinaa turte na jajjabeessiti utuma boochuu na jajjabeessitee gallee sana booddeettuman deeme kaa. Abbaan mana obboleettii koo dhaga'ee inni gaachana naa ta'e. Konkolaataa bitachuuf asicha kaachaa ture. Gaafa dhibama kee dhaga'u konkolaataan koo afodhe. Ati yaallameedhe. Ati jiraatte boru bitachuu hin danda'a. Honoon hin bitannes lubbuu kee hin caalodhe. Inni bu'aa bayii hedduun afaan argee asitti dhufee sarjarii sana gara Tagla Hayimaanotiitti ta'ee sana booddee qorichi keemootiraappii na barbaachisee alarraa yoo dhufeen salphatanaan jedhan. Hiriyoota koo ala jiran gaafadhee gaafannaan mucayyoo jalduuta akka miidiyaatti wal beenna badaashiin beekuun. Mucaan baay'ee na gargaarte. Akkan dhaabadhee deemu akkan abdii horadhu wanti isheen naan godhin hin jiru. Uummata kana naa kakaastee uummatichis galata argatu. Gargaarsa baay'ee sii godhe. Gargaarsa baay'ee dhugaa akkan eegee oli ani akkamitti yaada beektaa? Weellisaa malee shubbisaan sagaleen qabu jechaan ture. Yeroo baay'ee akkasin jedha ijoollee gaafa dhukkubsanne shubbisaa sagaleen qabu weellisaatu beekaman jedha. Garuu shubbisaan sagalee akka qabu uummanni shubbisaa akkam akka jaalatu sanarratti hin baree uummatichi isaa galatoomu. Dhugaa Rabbii galata malee wanti waa qabaattee waan gootuuf waan godhaaf yoon jedhe aadumaan danda'u sana hojjedheen uummata kana gammachiisa. Sigalee qabaadhee mana barumsa hospitaala ni ijaaruuf sigalee wanti nan danda'u aadicha hojjedhee baasee fi dhaloonni akka irraa baratu gochuudha. Dhaloonni barannaan waan guddaa cimina dubartummaa kee agarsiistee albamii tokko baaste akkam tureen? Ani keemoo fudhachaatu mayyuu suuqiin qaba durumsaa suuqiin qaba ani dhalootuma kootiin nama waanaa kennichurra waa namaa kennuun na gammachiisa. Waan guddaadha. Keemoo fudhadhee guyyaa 3 guyyaa 4 of hin beeku ani.
torban booddee garuu dhaabadhee nan deema maaksii 4-5 godhadheen deema akka hafuurri natti hin baane hafuurri yoo natti ba'e qufaanis yoo na qabe wanti tokko irraa hafuu hin danda'u seelii adiin kiyya du'eera wanta ta'eef hin teenye oduman keemoo sana fudhadhu marsaa 8 fudhadhee hin teenye hojjechaa uumaan ture. Uummata kanaaf immoo maal akkamittiin galateeffadha uummanni kun aartii kana keessa jira waanan jiraadheef akkasitti afaana hiriire maaliin isaan galateeffadha de ijoollee baay'eenis immoo akkan hojjedhu na godhan VCD tokkicha hojjedhan xalazeemaa jechuudha tokkicha hojjedhee maal jedhe caalee kiyya uummata keenya faadheessine caalee kiyya caalee kiyya caalee caalee kiyya caalee kiyya caalee caalee kiyya caalee suura waliin kaane gorilaalee karaa siree buutu caalee kiyya yaa karaa ejere caalee kiyya yaa kololaa kiyya caalee kiyya eeggannaa eegere caalee kiyya. Waa'ee bareeda. Aadaadha gara keessayyuu gara kuyyuu kanatti hin jedhama sirbama itti fufee nama jaallataniif garuu waaqayyo waan hundayyuu daandii naa qabsiisaa jira uummanni kus na cinaa dhaabbatee keessayyuu akkan dhaabbadhu na godheera keessayyuu gaafaan eebba kilipii kiyyaa sana Adawaatti eebbisiise sana akka lama dhaladheetti of ilaale. Meenatti mimeessa. Dhugaa warroonni nani bulchiinsa magaalaa Shaggar irraa kaasee Finfinnee jechuudha. Adawaa bilisaan waan akkasii irra turtennaan fuulallee marre bulchiinsi bakka sanaa achi keessa kan hojjettu dubartiin tokko jirti Almii jedhamti. Itti gaafatamtuudha mana sana keessatti. Wanta namni namaaf hin goone dhugaa rabbi waan maallaqa jirame namni maallaqa sii kennee sirraa deebi'ame waan maallaqatti hin tilmaamamne oolmaa guddaa naaf oolanii uummanni koollee keessayyuu doktoroota bulchiinsonni garaagaraa abbootiin qabeenya injiinaroon hedduun na cinaa turan hin beeku jechootaan isaan ittiin ibsadhullee hin qabaani baay'ee na deeggaran na cinaa dhaabatanii ani immoo wantoota isaan na deeggaran sanii waan guddaa yeroo dhiyootti kasaan keessayyuu eebba sana xumuree booddee Dr. Mi'eessoo kan jedhamu jira. Dr. Mi'eessoo nama cimaa. Dr. Mi'eessoon bulchaa hospitaala Riifaraal Salaaleeti. Yeroo sanas dorgommii sanarratti illee haga dhumaa beelaan dhumanii mana sana keessa nyaanni hin turre haga dhumaa nu faana turanii achi galanirra dhaabadhu. Lukaan dhaabbadhu yeroo hunda kadhaan hin jiru naan jedhe wanta hin daganne yeroo hunda kadhaan ija namaa garafamuun hin jiru miilaan dhaabbadhu dhala kee guddifadhu naan jedhe gorsisu yeroo hunda sammuu koo keessa deddeebi'a yeroo dhiyootti rakkoo kanarraa gaafa dadhammattee kaatu ummata kee galateeffachuun dirqamuma waan ta'eef ogaa dubbachuudhaaf kana keessatti namootiin hedduu darbuudhaaf carraan argatan ati carraa guddaa argattee waaqayyo immoo si jaallata ayyaanni ijoollee keessi fayyiseera ogaa dubbachuudhaaf aartiin immoo waan guddaa aartii keessatti namni waan baay'ee nama qunnamuu danda'a rakkoon baay'ee kana caala hin jiru haa ta'uyyuu malee iddoo kana geesseetta gara fuulduraatti ummata keetiif kana caala hojjechuudhaaf hamleen kee hammam. Ani haamileen kiyya guddaadha. Duraanillee haamilee dhabeen tureyyuu akkan deebi'ee hojjedhuuf immoo uummanni kun haamilee naa ta'eera. Namoota abdii naa ta'an hedduun qaba waaqa biratti jechuudha. Waa rakkadheellee yoon itti madde namoota abshir si jira naan jedhan nin qaba si galee maallaqa qofaanii miti. Namni haamilee jiraata. An yeroo sanatti kan na ajjeessuudha ka'e maallaqa otoo hin taane haamileedha. Haamileen du'e. Sigale amma immoo akkan haamileen jiraadhu ummatichi na godheera waan ta'eef waan guddaan hojjedhadheeni rabbi fayyaa koo guututti yoo na deebise yaaliin koo waggaa 5 itti fufa ji'a 3 nan kiniina fudhadha rabbi waggaa sanaanis nu ga'e Ngaa jedhee yaada waanuma bareedaa wayii waanuma uummanni kun ittiin na galateeffatu malee waan ittiin na komatu fideen dhufa jedhee yaadu. Qeenxee meeqa qabda jechuudha? 3.
baay'ee bareeda. Albeema tokkoo fi qeenxee sadiin qaba. Baay'ee bareedaadha. Gara fuulduraatti kana caalaa ta'e dhaloota dhufaniif aadaan kun akka itti fufu keessattuu amma naannoo Salaalee keessatti aadaawwan guguddaa aadaawwan sirbaa qofaa otoo hin ta'in akkuma dursitee natti himtee aadaan boo'ichaas isa tokkodha uummata keenya biratti. Kana barsiisuu uummata baasuu ijoollee baasuu irratti hojiiwwan guguddaa akka hojjettu beekna. Maal sirraa baratu ijoolleen? Ani wanti narraa baratu jedhee yaadu tokko jabina namni kamuu yoo dhukkubsate akka du'uu hin dandeenye gaafa rabbi lubbuutee fudhatte malee hin deemtu suni keessayyuu ijoolleen baay'een ammaan warri keessa illee natti himan jiru dhibee kanaa warri qabamanii jiru hin jiru ijoollee hedduu ijoolleen ani hin eegne jechuudha hin danda'ama hin fayyama haamileedha wanta ta'eef kanaan qabamteef hinduutu aadaan immoo quuqqama barbaaddi ati quuqqama yoo qabaatte wantumaan si daangeessu hin qabu ofumaa si ejeja kan namni si ejeju caala quuqqama yoo qabaatte ummaticha yoo jaalatte aadicha yoo jaalatte ofumaa hojjetta. Adee gara fuulduraatti egaa albamaan akka walitti deebinu abdiin qaba. Garuu ergaa qabaannaan uummanni kana na gargaareera galatooma jettee irra deebi'uudhaan galateeffachuu dandeessaa. Kabiraas ergaa kee? Ergaan ani qabu uummata koo uummata qaalii kan maallaqaan nama hin jijjiirre bifuma namaa laalee kan nama cinaa dhaabbatu uummata koo hunda keessan maqaa yaamee itti ba'uu hin danda'u waanta ta'eef naaf jiraadha. Waaqayyo murii nuuf kenne inumaan dhufaa waaqayyo biyya teenyaaf nagaa haa godhu hunda caalaa kan hin barbaadu ani isaadha. Umarratti sagalee bareedaadhaan waan tokko jennee ba'a. Wayyu. Salaal keessa naanna'ee akaramee leekiyaa laali gaarasaa garaan si malee didee akaramee leekiyaa maali mallisaa salaal keessa naanna'ee akaramee leekiyaa kootiyaa daldaaltu warra walloo ilkaan caamaa gaanamaa akaramee leekiyaa gootiyaa bareedaa kiyyaa walloo. Hiriye koya mechuko maloya kura maleko hiriye koya mechuko jalala ke tunarasa maloya kura maleko malana mechuko. Baay'een si galateeffadha haadhi. Daawwattoota keenya ITV'n Afaan Oromoo qophiin babaaroo keessummaa keenya cimtuu rakkoo hedduu keessa dadhamattee baatee iddoo kana geessee dubartoota hedduudhaaf fakkeenya kan taate. Shubbistuu, weellistuu, ijoollee hedduu immoo kooriyoogiraafariidhaan hojiiwwan guguddaa nama hojjettu sargii keessan dabaluu kan barbaaddu kan barbaaddan ishii bira dhufuu dandeessu baay'ee si galateeffadha adeekoo uftee. Aadaa fi kabaja ofiitti aadaa fi bareedina ofiitti. Ayyee baay'ee si galateeffadha. Daawwattoota keenya ITV'n Afaan Oromoo qophiin babaaroo keenya kanarraa kana fakkaata. Torban immoo keessummaa biraa qabadhee dhiyaadha. Hangasittuu nagaaf jaalalaan nu tura. Nagaatti.